akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya prime media irraa oduuwwan ijoo torbee kana qabannee dhiyaannee jira. Ayyaroon toleeraaf daraartuu dastaas waliin turra du'aan dursetan garuu hangafoota isaanii sinitti himna. Itoophiyaan torbee lamaan dhufan keessatti guutinsa bishaanii hidha haaromsaa akka calqabdu waajjirri ministeera muummee beeksisee jira. Boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa gaaffii naannoo Tigraay filannoo Jaafaa geggeessuuf dhiyeesse akka hin fudhanne beeksise. Miseensonni liigii Arabaa sochii Israa'elii fi West Bank sulula Joordaan daangaa ishee taasisuuf yaalaa jirtu akka dhaabdu akeekkachiisanii jiru amma oduu tokko tokkoon. Itoophiyaan torbee lamaan dhufan keessatti hidha haaromsaa irratti ijaarsa muraasaa fi raawwachuudhaan guutiinsa bishaanii akka calqabdu waajjirri ministeera muummee beeksisee jira. Walga'iin pirezidaantii gamtaa Afrikaa Siriil Ramaafoosaa fi hooggantoonni biyyoota Keeniyaa, Maalii, Koongoo Dimokiraatik irratti hirmaatan geggeeffameera. Walga'ichi adeemsa guutiinsa bishaanii hidha haaromsaa marii Itoophiyaa, Sudaanii fi Ijibti gaggeessaa jiran irratti kan fuulleffate ture. Hooggantoonni kanneen akka jedhanitti dhimmi hidha haaromsaa dhimma Afrikaanotaa waan ta'eef furmaata Afrikaa keessaa maddutu barbaachisa. Walga'ii kanarratti ejjennoon biyyoota sadanii kan dhiyaate yoo ta'u torbanoota lamaan dhufan keessatti marii gaggeeffamee waliigalteerras akka gaamu kallattiin kaa'amee jira. Itoophiyaan akkaatuma karoorfatteen torbanoota lamaan dhufan keessatti guutiinsa bishaanii akka eegaltuu fi hanga sanatti marii kana goolabuuf kutannoo akka qabdu beeksisuu ishee ibsi waajjira ministeera muummee akeekeera. Oduudhuma walfakkaatuun dhimma hidha haaromsaa irratti gamtaan hayyootaa fi qorattoota mootummaa agarsu hojii eegaluufi. Gamtaa kana ministeerri saayinsii fi barnootaa olaanaa kan qindeessu yoo ta'u fayyadama bishaanii dhaabbilee qorannoo hojimaataa fi bulchiinsa piroojektii irratti qorannoo hojjeteen jabeessuun hojitti kan galchu ta'a. Dabalataanis yuunivarsiitiiwwan dhimma qorannoo fi barnoota bishaanii irratti hojjetan daran xiyyeeffannoo kennanii akka hojjetanii fi hayyoota ga'umsa qaban akka horataniif kan kaayyeeffatamedha. Akkaataa barbaachisummaa isaatti gosoonni barnootaa haaraan qoratamanii hojitti akka seenan ni taasifama jedhameera. Oduu birootti wayita ceenuu Itoophiyaan deeggarsa dolaara Ameerikaa 1,300 ta'uu meeshaalee ittisa koronaa vaayirasiif oolan Jibuutiif kan gumaachite torbee kana ture. Gargaarsi taasifamee meeshaalee wal'aansaa fi ittisa koronaa vaayirasiif kan oolu akka ta'es eerameera. Gargaarsichi Jibuutii yoo ga'us ministeera fayyaa Jibuutiitiin simatameera. Deeggarsi Itoophiyaan goote biyyoonni lameen michuu waan ta'aniif yeroo rakkoos walfaana dhaabbachuu isaanii kan agarsiisudha jedhaniiru ministeerri deetaan ministeera ajaalaa ambaasaaddar Reedwaan Huseen. Ambaasaaddarichi akka jedhanitti biyyoonni lamaanuu daangaa walii kan qooddatan waan ta'eef dhibee kana ittisuufis wal gargaarsaan hojjechuu akka barbaachisu dubbatanii jiru. Oduu biraatti wayita ceenuu ejensiin odeeffannoo fi nageenyaa Itoophiyaa miidhaa saayibar Ijibt irratti aggaamee ture fashaleessuu beeksise. Yakkamtootni saayibaraa teessoo isaanii Ijibti godhatan Itoophiyaa irratti dhiibbaa dinagdee fi siyaasaa uumuuf jecha tarkaanfii kana akka fudhatan ejensichi beeksisee jira. Yaalii yakka saayibarii kun yakkamtoota Anubis Dot Hacker Cyber Horse Group fi Security Cyber Pass jedhamaniin kan raawwate ta'es ejensichi beeksisee jira. Haleellichi dhaabbilee mootummaa 13 fi miti mootummaa 4 irratti kan yaalame jedhameera. Dhaabbileen kunneenis dhaabbilee gurgurtaa tajaajila mootummaa fi waajjiraalee nageenyaa akka ta'an beeksiseera. Yakkamtoonni kunneen yeroo dheeraadhaaf itti qophaa'aa kan turaniif ejensicha hordofaa kan ture yoo ta'u caalmaatti immoo jimaata waxabajjii 12 sanbata waxabajjii 13 bara 2012 yaalii cimaa taasisuu isaanii ejensichi beeksisee jira. Kaayyoon isaanii olaanaan guutiinsa bishaanii hidha haaromsaa gufachiisuudha jedhameera. Oduu birootti wayita ceenuu boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa gaaffii naannoon Tigraay filannoo Jaafaa gaggeessuuf dhiyeessee akka hin fudhanne kan beeksise torbee kana ture. Manni maree naannichaa filannoo geggeessuuf murtoo erga dabarsee booda boordichi akka raawwachiisuuf gaafatee dhiyeessee ture. Sadarkaa federaalaattis ta'e sadarkaa naannootti aangoo filannoo raawwachiisuu kan qabu boordii filannoo biyyaalessaa qofaaf ta'uu heerri mootummaa keewwata 102 muraa 1 jalatti tumamee jira. Boordiin filannoo biyyaalessaa filannoo raawwachiisuuf qophii barbaachisu taasisaa osoo jiru sababa weerara koronaa vaayirasiin qophii taasisaa ture gufachuu beeksisee ture. Kanaanis manni maree naannoo Tigraay naannichatti filannoo marsaa Jaafaa gaggeessuuf murtee dabarsee fi boordichi murticha fudhachuu raawwachiisuu qaba jechuudhaan
gaafin dhiyeessee bu'uura seeraa hin qabus jedheera boordichi. Oduu Pirootiin ministeerri fayyaa guyyoota 100 darban keessatti namoota 2200 fi 16,000 328 qorannoo laaboraatoorii koronaa vaayirasii geggeesseera jedhe. Qorannichi guraan dhala 4/2002 hanga waxabajjii 4/2012 kan gaggeeffame ta'uu kan ibsee ministerichi namoota miiliyoona 32 ta'an immoo sakanta'iinsa mana manaatiin ilaalamuu isaanii beeksisee jira. Guyyoota kana keessattis namoonni 4,000 fi 532 koronaa vaayirasiin qabamuu isaanii eereera. Kana malees namoota koronaa vaayirasiin qaban waliin tuttuqqaa qaban 31,573 adda ba'an keessaa namoonni 78 vaayirasichaan qabamus ibsamee jira. Namoota koronaa vaayirasiin qabaman yaaluuf siree 13,000 fi 359 qophaa'eera. Ogeessonni fayyaa 4,500 qacaramanii 12,000 kan ta'an ammoo tola ooltummaan irratti hirmaataniiru jedhameera. Meeshaaleen vaayirasicha ittisuuf gargaaru birrii 1,513 bitamee raabsameera jechuudhaan kan gabaase tajaajila Oduu Itoophiyaati. Oduu maddeen alaarraa argannetti wayita ceenuu dhaabbanni biyyoota gamtoomanii sarbama mirga namoomaa Liibiyaatti raawwatame akka qoratamu ajaja dabarse. Liibiyaa keessatti bara faranjoota 2015 irraa calqabee wal morkiin aangoo gaggeeffameen ajjechaaf sarbamni mirga namoomaa biyyattii gaggeeffamaa turuunsaas himamee jira. Dhiyoo kanatti immoo bakki awwaalchaa jumlaa Liibiyaatti argameera. Abbaan Alangaa mana murtii yakkamtoota Dilaaddunyaa gochii Liibiyaatti raawwatame gara yakka waraanaatti kan geessudha yoo jedhu dhaabbanni biyyoota gamtoomanii immoo qaama dhimmichi raawwate qulqulleessuuf koree hundeessera jedha jira. Dhaabbatichi gorsaan mirga namoomaa Miishel Baachileet sarba mirga namoomaa Liibiyaatti raawwatamaa jiru hunda balaaleffachuu isaanii Aljazeeraatu gabaase. Miseensonni Liigii Arabaa sochii Israa'el West Baankiif sulula Joordaan daangaa ishee taasisuuf yaalaa jirtu akka dhaabdu akeekkachiisuun isaanii kan gabaafame torbe kana ture. Miseensonni liigichaa mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii irratti hirmaataniin akka jedhanitti marii tokko malee murtoon taasifamaa jiru dhaabbachuu qaba jedhanii jiru. Barreessaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antoree Ogotrees sochiin Israa'el taasisaa jirtu seera Idil-Addunyaa kan cabse waan ta'eef gocha ishiirraa of dhaabu akka qabdu jechuudhaan waamicha dhiyeessanii jiru. Kaayyoon Israa'el West Baankii fi sulula Joordaan daangaa isheetti makachuuf taasiftu ji'a adoolessaa keessatti ni jalqabama jedhamee eegama. Gocha Israa'el kana Ameerikaan yoo deeggartu miseensonni paarlaamaa gamtaa Awurooppaa gama isaaniitiin sochii kana mormanii jiru Aljazeeraatu gabaase. Oduu dhumaatiin Chaayinaan saatalaayitii tajaajila GPS ammeessu gara hawaatti milkaa'inaan ergite. Saatalaayitiin maqaa B2 jedhamuun moggaafamte kun dolaara Ameerikaa biiliyoona 10 ijaaramtes jedhamee jira. Saatalaayitoota hojiiwwan garaa garaa hojjetan 35 dugdatti hoddeellattee gara hawaatti akka furguggifamtes beekamee jira. Saatalaayitiin kun guddummaa ishiitiin jajamteetti. Irra jireessaan ammoo wal dorgommii olaantummaa hawaa to'achuu cinaa fi Ameerikaan geggeessaniif dubbii ijoo taateetti. Saatalaayitiin kun torbee darbe gara hawaatti ergamuuf yaadamtus rakkoowwan teekniikaaf ishee furuudhaaf jedhamtee tursiifamtes jedhamee jira. Sochiin Chaayinaan teekinooloojii hawaatiin geggeessaa jirtu haalaan guddataa jiras jedhameera. Saffisni guddina teekinooloojii hawaa hamma jiru bara 2035 Chaayinaan hawaa olaantummaan to'achuu akka dandeessus raagamaa jira jechuun BBC'n gabaaseera. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduuwwan ijoo torbee kanaa Prime Media irraa qopheeffanne kanneen turan al tokko garuu hangafuu isaaniis yaadachiisna. Itoophiyaan 7 dhufan keessatti guutiinsa bishaanii hidha haaromsaa akka jalqabdu waajjirri ministeera muummee beeksise. Boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa gaaffii naannoon Tigraay filannoo jaaffaa gaggeessuuf dhiyeessii akka hin fudhanne beeksisee jira. Miseensonni Liigii Arabaa sochii Israa'el West Baankii fi sulula Joordaan daangaa ishee taasisuuf yaaltu akka dhaabdu akeekkachiisan. Prime Media irraa oduuwwan torbee kanaa kan isinitti himan yeroo ta'eeraaf dirartu dastaasii waliin turee torbeen kun torbee gaarii isinitti ture.